Egaa. Wal bariisaa jira, laa wal faffadhuu jira, wal kakajeeltan, wal bartan, walitti harkaa fi gwaantii taatan, ergasii eenyu gaafa jaalala eegse lamaan keessa? Anis gaafa san dhufee haariya. Mucaa isaa firaa naafillee walitti biyyaati jira jechuudha. Tole. Mucaa san laallee achi dheeyne. Gizee achi dheeynu innis achi jira. Guyyaa dura wal agarre jechuudha. Ichirra wal agarreetuma haa. Akkasitti. Wal lallaalan. Wal barre. Safwaan, Ayyaana yeroo aarte maaliin beekta? Aaruu isii maaliin beekta? Yeroo aartii akkamii si garsiisee oo ayyaana aartii jirta jettee beekta? Teenyee taphachuu jira manni guutuun. Ayyee. Namni hedduudha. Kaanis qamaa kaanis barcaa jechuudha. Teenyee tattaphachuu jira akkasitti ijji tiyyaa fi ijji ayyaan. Walirra nama dhudhufti garuu wal hin dubbisne. Eenyutu irra nyaata jaalata? Nyaata. Naaf Safwaan Yamanii wal barree Yamanuma wal agarreesi. Safwaan jechuun ati manaan jette ayyaan. Maqaa kiyya kana maaliif dhageesse dhiiroo hamtuu gaariif dhageesse jedhee. Tabiraa keessatti himate. Akkasitti achumaan sanboota wal barre jechuudha. Wal bartan. Gisee aare dafee na raarama. Dafee araara gisee aare. Yoon itti balleessee araarsa jee dafee hanqaan sussubii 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 na raarama dafee. Dhiirri kun sumaa jaallatame.